Ashama harka fuunee daawwattootaa fi hordoftoota keenyaa akkam nagaa keessanii nageenya koo kan jaalalaaf kabajaa bakka jirtanitti sinaada qabu. Egaan daawwattoota hordoftoota keenyaa odeessii ammaa qabannee isiniif dhiyaannee jirra. Hamma xumura qophii keenyaatti nooliin turaan affeerraa keenya. Egaan daawwattoota keenya akkuma beekamutti sirni faashistii Abiyyi Ahmad yookaan humni abbaa irreedhaa kan yeroo ammaa kana biyyattii gaaga'ama cimaa keessa galche. Jaarsummaan inni erga fashalaa'ee wantoota hedduu balleessaa jira. Isaan keessaa muraasni akkuma beekamutti poolisii Oromiyaa gama hedduun naannawa Oromiyaa hunda keessa facaasuudhaaf yaalii gochaa jiran baay'ee cimaadha. Sababni wanta kana gochaa jiraniif akka hubannetti ilmaan Oromoo dargaggeessaa hanga jaarsatti osoo hin jedhin nama dhiiraa jechuudha dirqamaan qa'ee isaanii irraa fuudhanii gara waraanaatti galchaa jiran. Tooftaaleen isaan gara waraanaatti galchaa jiran tooftaa garaagaraatiin jechuudha. Namni jaalateetiniin gara waraanaa yookaan gara ibiddaatti of hin galchu. Tooftaa adda addaa ittiin gochuudhaan bifa walgayiitiin akkasuma bifa carraa hojii banuutii fi kanneen kana fakkaatan keessayyuu barattoota barnoota fixanii mana taa'aa jiran akkasuma ijoollee hojii dhabeeyyii magaalaa keessa deemanii fi namoota leenjii dhukaasaa qaban warra akka milishaa hedduu gara waraanatti naqaa jiran. Egaan kana qofaa miti. Wanti inni erga Maqaleedhaa dadhabsiisee gara Finfinneetti as deebi'ee asitti gochoota hamaan inni raawwachaa jiru guddaan inni TPLF fi Wabon naannawa Walloo guutumaan guutuutti harka ofiitti erga gaatte dhukaasa gurguddaa diroonidhaan gara Wallootitti ergee uummata Oromoo Walloo fixaa jira jechuudha. Kana jechuun Oromoo Walloo maaliif jara san ofirraa dhoofne ilaalcha jedhu waan qabu fakkaata. Erga diroonidhaan Maqalee rukutaa ture amma Wallootti maaliif zoorsuun barbaachise? Humni Walloodhaa diroon immoo barbaachise kan jiraataa jiru achi keessa uummata Wallooti. Haa ta'uti erga to'annootii TPLF jala oolanii yoo danda'e waraana lafootiin ofirraa dhoorgu yoo dadhabe mootu akkuma baratetti dura warra Tigraay haleeluu kan qabu Oromoo Walloo maal isa godheetiniin dhukaasa kana bana kan jedhu baay'ee miira keessa galamee ilaallamuu qaba. Uummanni Oromoo Walloo roorroon inni kaleessa naaftanyaan isarraan ga'e hanqatee har'a faashistiin Abiyyi Ahmad gaafa diroonidhaan haleelu kuni illikii uummata Oromoo Wallootirraa qabu mul'isa malee waa'ee TPLF ittiin mul'isu jechuudha. TPLF Walloo kan qabatte kolfitee taphattee osoo hin taane itti dhiidee wareegamteeti kan naannoo san geette. Innis yoo dhiira ta'e yookaan yoo mootummaa ta'e silaa maqaadhaaf malee mootummaa isaan argine mootummaa jechuun nuti kan beeknu addunyaa irratti uummata hunda bulchuu kan danda'u biyyattii sana osoo namni tokko harkaan baane bulchee of jalatti kan galchuu danda'udha. Inni har'a gaafa TPLF akka sareetti of dura qajeelchitee isaaniitu rakkoo Oromoo keessatti dhufee uuma. Rakkoo kana uumee ka'e amma maal gochuuf tooftan isaa isinii galee akka waan diroonii ergame kan argite TPLF ergame sababa isaanii dhaabne jedheetiniin uummanni Walloo TPLF waboo ofirraa haleeluuf waan kana gochaa jira jechuudha. Tooftan kun tasa san baasu malli harkaa badee jira namicha kana. Wanta godhu wallaalee daa'imman xiqqoolee ficcisiisaa jira, maanguddoo ficcisiisaa jira, ofii isaatii bakka gurguddaa hunda deemetiniin baballeessuuf yaalaa jira, milkaa'aa hin jiru jechuudha. Jaarsummaan isallee harkaa fashale. Inumaayyuu irraa miidiyaan Tigraay hunduu Dabratsiyoon dabalatee Geetaachoo Raddaa dabalatee miidiyaaleen isaanii itti qoosaa oolan. Sababni isaa maal jaarsummaa inni ergate sani jechuudha. Abadan jaarsummaa miti osoo wanti fedhe addunyaa kanarraa gadi bu'ee wanti duuba nu deebisu hin jiru jedhanii murteeffatanii jiran. Uummanni Oromoos murtee kana dadhabe. Amma warri waboodhaa murtee kana baay'ee fudhatee jira. Haala ajaa'ibsiisaa ta'een hojii fi dirqama ofii baataa jira. Warri dirqama ofii baatuu dadhabe warri bilchiginnaadhaa keessayyuu jiraattonni jechuudha. Sababa sodaa bilchiginnaatiif jecha waan bor waraana ilmi isaa deemetiniin achitti ajjeefamaa jiru osoo argu isaan bira dhaabbannaa raayyaa ittisa biyyaa raayyammaan ittisa biyyaa kuni kami warra kaleessa agaazii ta'eetiniin si duguugaa ture san ta'uu irraanfattee har'a raayyaa bira jirraa maalii bira jirraa afaan waafuu saalfattanii yoo dirqamaan kasi baasan taate immoo hiriira kan yoo hiriirri kun kan dirqamaan isin baasifamu taate warri dirqamaan fuudhanii gara Maqaleetti ergaa jiran sun warri dirqamaan fuudhanii gara waraana adda waraanaa geessan sun obboleessa keetti ilma keetti du'uun isaan ol waan ta'eef qa'ee isaatti taa du'u maaliif yoo achitti falmate maal rakkoo qabaanii kan na dhibe hayyoota kee mana hidhaa keessa teette gaafa ilma kee waraanatti ergitu achi as naa deebi'e jettee yaadda yoo dirqama taate immoo maaliif qa'ee isaatti roorriseen du'u bakka erga achittis bar du'uun hin oolu namni waraanaa fi Maqalee deemee abadan takkan dura takkan qabama lamaan kana keessaa tokko malee waraantee injifattee irree kee dhiibaa galuun inuma hin jiru jechuudha tasa. Kuni beekamaadha argaa jirras waraana kumaatamaan miliyoonotaan dhibbootaan ergee jira. Kan erge keessaa ruubiin qabamee
walakkaa irra ruubiin immootu galaafatamee jira jechuudha. Sababni isaa maaliif humna leenjii tokko hin qaban, tooftaa lolaa tokko hin qaban, warri TPLF gahumsa cimaa kaayyoo lolaniif illee qaban. Garaagarummaan guddaan TPLF gaafa loltu biyya kiyyaafin wareegama jettee gammadaan wareegamti. Kan asii ergamu kun immoo tokkoffaa dirqamaan ergamu. Inni kun immoo mallaqa xiqqoo fudhatee bakka anillee damooza kiyyaaf jedhaa gaafa dhukaasni guddaan achi dhuka'u fiigatiniin addaan bittinnaa jechuudha. Garaagarummaan nuti warri mootummaa mormu qabuu fi warri mootummaa qabu kana jechuudha. Warri mootummaa mormu kaayyoo isaatiif lola, warri mootummaaf lolu mootu mallaqaa fi dirqamaan lola wareegu lubbuu ofii jechuudha. Yoo wareegamellee akka sareetti argitee odoo dheessu duuban itti fixamaa jechuudha. Keessayyuu humna leenjii guddaa duubatti hambifatee abiyyi jechuudha ittiin of eeguudhaaf gaafa ijoollee waraanatti achi fiidu duubaatti ari'aa gaafa isiin achi as deebitu ofumaa itti rarraachii jechuudha. As deebisaan hin jiru wanni isin hin jedheef kanaaf. Wanti waraana deemanii deebi'uun hin jiru jenneef guddaan maa inni wayita waraana achi sodaattee as deebita isuma sitti qabsiisa. Kanaaf ilmaan Oromoo na dhageeffadha. Warri hiriira ganamaaf galgala OBN irratti isin laalaa jiru. Kutaalee Oromiyaa guuturra. Hiriira inni nagayaaf siyaame raayyaa ittisa biyyaatiif siin jedhe kana fincilatti jijjiiriyaaki. Maal rakkoo qaba kaleessa akkasuma gochaa turte. Dishtaagiinaa gadi jirta. Dishtaagiinaan sabaan warra kibbaati. Ummata kumaatamaan lakkaa'amu keessatti dhugaa jirtu dib godhee lafaan dhahe. Sodaa tokko malee jechuudha. Maaliif kaayyoof yoo taate duutullee homaa rakkoo hin qabu. Kana wanni isin hin jedheef ani hunda caalaa jechuudha. Biyya haa jeexaniif waa haa balleessitaniif osoo hin taane waraanas deemtee rakkinni sirraan hafu waan ta'eef ajjeechaan sirraan hafu waan ta'eef akka saba keetiif dhaabbattuuf kana hunda goone jechuudha. Harri biltsiginnaan waan nu gootu dhabdee haadha Daawud Ibsaa jala mana gubdi. Jaartii hin jirre haati Daawud Ibsaa dhiyeenya lubbuudhaan darban. Manni sii maaf taa'amaaf ijaan arginaa kan jedhu ijji isaan dhiige har'a mana irratti gubanii jechuudha. Woboon tarkaanfii barbaachisaa irratti fudhatee damii isaanii yookaan dhiiga isaanii deebisee jira. Jaal Daawud Ibsaa ji'oota lamaa oliif deema erga mana dhuunfatitti hidhame mana isaa keessatti jechuudha. Waraanaan marfamee dubbachuu hin danda'u. Waa tokko gadi bahee gursocho'uu hin danda'u. Hidhaa mana keessattiin adabamee jira jechuudha. Hayyoonni keenyallee akkasi amata tokkoo fi gara baatii shaniitiif deeman. Namni abbaa kanaa jedhan hin jiru. Osoo har'a jarri kan ala jiraatu taate furmaata guddaa qabna. Furmaata dhabnee akka nama abbaan qabneetti irra kan jaanjaa jirruuf kan argitee gadi baanetiin mootummaa maali jennee harka dhoofnuuf kana mootummaa akkatti nu nyaatu kana nama tarsiimoo nu baasu dhabuu irraa ilaala. Argitee Oromoon wallaalummaa agasii qabaatee osoo hin taane nama simasa wayii qabaatuu qabdaatti. Karaa irra deemtu wayii beekuu qabda. Kanaaf xamzuurofnee jechuudha. Baay'izawee wanti isin doytan amma biltsiginnaan baddee nu balleessuuf kaayyoo guddaa qabdi. Baddee nu balleessuu isii kanarratti jabaattanii gaccicitanii itti beeytanii irraa dhaabbatuu qabdan. Wayyaani amma dhufaa jirtu sana yookaan woboma kanaan isin diinomsuu barbaadde. Amma mee woboon gaafa biyya qabatte warra irra hiriira bahee shanee maali jedhee balaaleffatu kun eessa dhayita guyyaa san jedhan. Namni walii maa bar wal saaxilaa bar. Qabatu isin immoo shakkiin qabaatiin finfinnee akkatti la akka citaa mana argitee manni citaa gaafa ijaaramu akkatti korboo ijaaramaami akkatti marfamteerti isin. Akka citaan xixiqqooleen mana guddaa san ijaartu woboon akkatti zuuraa finfinnee marsitee keessaa gurra qabdee baasuu malee munaaf. Namichi gara itti badu dhabeetiniin kan jibbaata ofii falmachaa jiru jiran. Kana shakkina namni abiyyi biyya bulchaa jira jedhee mamii qabu wallaalaadha hin beektu siyaasa. Dirqama 4 kiiloo keessa taa'uun mootummaa nama hin godhu. Hanga san waraanaan marfamee taa'etiniin waan arge odeessaa jira miidiyaa irratti. Isumaayyuu masara sanitti seenuun wallaalle uummanni kun. Waraana akkasitti itti seenaa dhabaniiti miti. Lammiileen achi keessa jiru akka waraanaan hin boorofneef. Lammiileen achi keessa jiru qabeenya achi keessa jiru waraanaan akka hin mancaaneef. Akka abiyyisan maqalee dhidhiitaa cabsanii seenan san caccabsanii seenuun wallaalle. Uummata gadeeffatuun barbaadu jechuudha man. Kanaaf woboon injifataadha ni injifataa. Wanti si shakkuu hin qabne tokko immoo TPLF injifattee aangootti nu dhufti waan jedhu shakkinaa sodaa akkasii dhiisa. Woboo wajjin qabsaa jiran woboo wajji qabsoofna jaratu bilisa nu baasaa jechuudha. Wanti jarri masara seentee irra deemtee nu bulchituuf hin jiru. Oromoon mataa ofiitiin of bulcha. Jarri barbaadu Itoophiyaa ofii bulfattee dhiiste suni waan isaaniiti. Nuti kaayyoon keenya Oromoof Oromiyaa Oromoon akka bulchituudha. Sinii galee har'a fakkeenya meeshi bal'is maali pirezidaantii Oromiyaati. Maal Oromiyaadha maal Oromoodha gochaa jira jarran.
achi taa'ee ergama diinaa ergama faashistii abii kana fudhatu malee maal hojjetaa jira. Kana beekuu qabdan isiniin jedhaa. Egaan daawwattoota hordoftoota keenya odeeffannoo jajjabaa yoo dandeenye isin biraan geennaa amma xumuraatti teessaniin hordofuu keessaniif ulfaadhaa galatoomaa isinitti hin dheeressinu. An reedii Adam Tube namoonni gama chaanaalii keenyaa dhuftan yoo jiraattan subscribe gochuun maatii keenyatti ta'a isiniin jenna. Injifannoon kan uummata Oromooti. Turtii gaarii naaf qabaadhaa.